Ashamar kafuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaas qaqqabu. Kun qophii dirree wangeelaati. Egaan qophii dirree wangeelaa keenyaan hojjettoota waldaa kiristaanaa, paastoroota, luboota, raajota, hojjettoota wangeelaa irratti affeeruudhaan mata duree garaagaraa fudhannee waliin turtii taasisaa turuun keenya ni yaadatama. Arras mata duree geggeessummaa irratti paaster Dr. Tizaazuu Tolasaafaa waliin turtii taasisna. Hanga xumura qophii keenyaatti yoon waliin turtan waan gurguddaa waan jajjabaa hubattuu barattu jenneetii abdannaa. Qophicha qopheessuun kan isin waliin turu an Gammachuu Tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin Meeroon Lammiin waliin jirti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Tole paaster baganagaan dhuftanii. Baganagaan nu eddanii. Maqaa keessan daawwattotaaf illee ibseen ture waldaa keessanii fi dooraa dhuftaniif soodhaan daawwattoota keenya walii wal bara. Shi galatoomaa Waaqayyo isin eebbisuu carraa kana nuuf kennitanii iddoo kanatti nu affeeruu keessaniif akkasumallee TV mo'aa guddaa galateeffannaa. TV'n kun uummata hundumaa biraa ogummaaf beekumsa biraan ga'uudhaaf saba baay'ee dukkana keessa jiru gara ifaatti baasuudhaan carraa guddaa waan ta'eef Waaqayyo isaan eebbisuu. Waaqayyo ulfaatu. Ani paaster Tizaazuu Tolasaa Tuuchoon jedhama. Bakkee dhaloota kootii Wallaggaa Lixaa godina Gimbii jala aanaa Qilxukaarraa keessatti ture. Achiitii utuu gaafa umriin keenya mana barumsaaf ga'u achitti baruudhaan naannoo Mandii mana Sibuu jedhama. Naannoo sanattis barachuudhaan achumaan barsiisaas tureera. Elementarii keessaas high schoolii keessaas kutaa herrega barsiisaa ture. Achi gooftaa gaafa gara gooftaa kanatti dhufnu immoo hojii wangeelaa tajaajiluudhaan achumatti naannoo sanatti jalqabne. Baay'ee gaariidha paaster. Utuu gara hojii wangeelaan dhufanii hojii garaagaraa hojjechaa turtan immoo kallattii kanatti akkamittiin dhuftanii yaadi kun akkamiin isinii dhufe? Jalqabuma utuu mana barumsaa jirruuti. Hojii barsiisummaa akkuma nama jedhee hojii barsiisummaatti utuun fufaa jiruuti kan gooftaa kana argadhe. Waaqayyo gara mul'ata kanaatti immoo gara hojii wangeelaa akkan hojjedhuuf na waame. Kanaaf naannoo sana hundumaattis iddoo adda addaattis egaa mana barumsaa ogwaaqummaa seenuudhaan akka kanatti barumsaa tiyooloojii yookiin immoo ogwaaqummaa iddoo bakka adda addaatti kennuudhaan kanaafi Waaqayyo gara kanatti yeroo nu waame akka kanatti so'e. Mee eessa faatti dhaqanii hojjechaa turtanii erga hojii kana eegaltaniiti? Duraan ogwaaqummaa Itoophiyaa seminarii full gospel keessa yookiin guutuu wangeelaa naannoo Kotobee jiruutiin baradhee raawwadhee achi deebinee naannoo Qilxukaarraatti ture. Achumaa tajaajilaa ogwaaqummaa bakka iddoo adda addaa jiruttis Mandiittis Baambasii Asoosaa iddoo adda addaa jiru naannoo Gimbii Laqqamtee Hamboo jiru kanarratti barsiisaa turre. Ergasii booda gara 2003 gara Dambidolloo lecturerii mana barumsa tiyooloojii achi argadheen achi deemee achitti barsiisaa ture. 2006 ka'ee garuu naannoo Buraayyuu kana dhufee mana barumsaa BBC jedhamu Buraayyuu Bible Society kan jedhamu tokko achiiti barsiisaan ture. Ergaa achumaa waldaa guutuu wangeelaa Buraayyuu Maariyaam naannoo humna ibsaa jiru achitti qabameen achitti akka soortuus ta'ee tajaajilaan ture. Achumaatiin utuu achi jirru karaa waldaa bakka bu'uudhaan OBS Oromoo Bible Society amma jennu keessatti achiin tajaajilaa jira. Kutaa waaltessuu fi hiikuu macaafa qulqulluu keessan jira. Baay'ee gaariidha paaster. Mee muuxannoo tajaajila keessatti gonfattanii fi qormaatilee tajaajila keessatti isin mudatanii gabaabumatti nuu kaasaa. Egaa akka hundumtuu beeku mudannoo adda addaatu jira yeroo wangeelaa tajaajilu tamsaasa wangeelaa keessatti gara Kiristoositti yeroo waamamnu mootummaa Waaqayyoo lafarratti bal'isuu keessatti wanti baay'eetu nama mudata. Karaa gaariis ta'u karaa hamaa wanta adda addaatu nama mudata. Kanaaf mudannoo gaggaarii inni jennu keessatti Waaqayyoo karaa hojii wangeelaa kan lubbuu baay'ee fayyisuudhaan mana isaatti deebisuudhaan dogoggora warra jiran warra kallattii gadhiisan sana dubbii Waaqayyootiin qajeelchuudhaan lubbuu baay'ee fayyuudhaan ulfinni Waaqayyoo yeroo ta'u sabbi yeroo eebbifamu kallattii adda addaatiin argaa turre. Karaa bitaa immoo gaafa ilaallu akkuma kana ari'annaan akkuma kana jibbiinsi warri waa'een dhugaa kanaa hin galleef biraati mormiin adda addaa yeroo ka'aa ture immoo jira.
Kanaafiyyuu sana hundumaa dandamachuudhaan egaa ayyaana waaqayyootiin wantoota baay'ee keessa darbameeti. Akkuma raajotarra, akkuma ergamootarra ga'aa ture. Kiristoosis ofiisaaf dubbatee ture. Biyyi lafaa ana jibbee erga jiraate isin jibbaa jedhe. Raajota dhugaas ergamoota dhugaas ayachaa erga turan isinis kanumaa jedhe. Biyyi lafaa isaaniif hin malleedha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa dhumarratti kanaaf tulluu irratti holqa keessatti gogaa hoolaa re'ee uffachuudhaan jibbamuudhaan biyya lafaa isaaniif hin mallee ari'atamaniiru. Kanaafiyyuu mudannoo adda addaatu jira. Kana jechuun dandeenyu namooti dhaggeeffattoota keenya hundumtus waan beekan kan keessa darban jechuudha. Kun immoo aarsaa ta'uun hojii guddaan akka hojjetamu kanaafaa keessa turre gabaabaamatti. Baay'ee gaariidha. Akkuma kanaan dura daawwattoota keenyaaf kaasnee turre mata dureen nuun irratti waliin turtii taasisnu geggeessummaadhaan dhaqama wal qabatu. Mee hiikuma isaarraa kaanuutii geggeessummaa jechuun maal jechuudha Paaster? Geggeessummaa jechuun egaa kitaabolee adda addaa irraati, kitaabolee amantaa irraas haa ta'u kan secular world biyya lafaa irraas waan baay'eetu kaa'ama. Akkuma namni hiiku, akka namni qoratu baay'atetti hiikaan isaas baay'eedha. Kanaafiyyuu wanta tokko qajeelchuu, wanta tokko hoogganuu, wanta tokko sirreessuu isa jedhamu of keessaatii qaba jechuudha. Inni kaan immoo duuka buutuu of duuka buusuu, duuka buutuu qabaachuudha geggeessaan tokko jedhameeti. Kanaafiyyuu geggeessummaan kallattii adda addaatiin kan inni hiikamu. Kanaaf everywhere geggeessummaan barbaachisaadha. Maxwell gaafa dubbatu everything rises up and falls down on leadership. Karaa geggeessummaa wanti baay'een ol ka'ee guddataa. Geggeessummaa sirrii dhabuudhaan immoo gadi kufaa yeroo inni kufu ilaalla. Kanaafiyyuu wanti hundumtu ofirraa ka'e amma Bill Hybel namicha jedhamu tokko self leadership jedha. Ofirraatii ka'aa jalqaba. Egasii immoo gara maatiitti darba. Egasii Christian leadership and management waldaa kiristaanaa keessatti illee iddoo guddaa qabaachuutu irra jira. Achirraa ka'eetu gara biyyaattis dhufa, gara hawaasaattis dhufa. Kanaafiyyuu hojii guddaan kan hojjetu hooggansi geggeessummaa guddachuutu irra jira. Yoo of geggeessuun barate attamitti warra kaan geggeessuu danda'an. Kanaaf immoo ogummaa isaa qabaachuu, kanaaf immoo beekumsa isaa qorachuudha. Bargit trade theory kan jennu jira, kan barumsaan dhufu, barumsaatiin dhufa, adeemsa keessa qayyabachuudhaan itti guddachaa deema jedhamee kan yaadamu jira. Kan immoo karaa biraa itti dhalata inborn na'u. Itti dhalachuudhumaan great man theory jedhu itti dhalachuudhumaan silumaa abbaarraa haadharraa kan inherited ta'ee namni sun argatu immoo jira jedhu. Mucaamti xinnoo gaafa geggeessuutti ka'u tokko tokko dominant spirit yookiin immoo hafuura moo'ichaatiin yeroo geggeessu argina. Kanaaf itti dhalootaan jedhu warri kaan immoo itti barachaa itti guddachaa deemuudhaan jedhu. Sanas haa ta'u kanas haa ta'u barbaachisaadha waldaa kiristaanaa keessatti maatiirraa ka'e ofirraa ka'e hawaasa addunyaa biyya geggeessuu keessattis kanatti guddachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'edha geggeessummaan. Baay'ee gaariidha. Mee ilaalcha hafuuraatiin transformational leadership yookaan geggeessummaa jijjiiramaa jechuun maal jechuudha? Hiika akkamii qaba? Hiika akkamii laatama? Egaa transformational leadership yookiin hooggansi jijjiirama bu'uuraa fidu inni jennu baay'een irratti hojjetameera. Bara dhiyoo kana keessa Bernard Baas kan jedhamu Barnes namooti jedhaman ogeessonni addunyaa irratti qorattoonni gurguddaan kaaniiru. Isaan kun walumaa gala geggeessummaa jijjiirama fidu 4 jedhanii kaa'u yookiin Ingiliffaatiin I 4 jedhaniiti kaa'u jechuudha. Yookiin biyya keessatti hawaasa keessatti waldaa kiristaanaa keessatti dhuunfaarraallee ka'ee kun hojiirra ooluutu irra jira, shaakalamuutu irra jira jechuudha. Maayinni jedhanii kaa'u inni tokkoffaan akka kana jedha idealized influence jedha. Idealized influence fakkeenyummaa gaarii qabaachuutu irra jira jedhan. Yoo ofiisaa fakkeenya gaarii hin taane fakkeenyaaf yeroo kabajuun geggeessaan tokko bulchaan biyya tokko naannoo tokko inni geggeessu duuba yoo dhufee taa'e yoo sa'aati dabarsee duubaan dhufe irraa fakkeenyummaa gaarii fudhatu. Of kennuu irratti fakkeenyummaa gaarii, dandeettii qabaachuu irratti, ga'umsaan hordofuu irratti ga'umsa gaarii qabaachuu turre, fakkeenyummaa gaarii qabaachuu turre jiraadha. Idealized influence inni jennu kun fakkeenyummaa gaarii of kennuudhaan kallattii hundumaatiin itti dabalee inspirational motivation kan jennu jira. Motivate kakaasu, dadammaqsu, inspire gochuu.
malallabaanis haa ta'u, barumsaanis haa ta'u, hooggansa iddoo adda addaattis haa ta'u, gurra bira darbee laphee namaa tuquu kan danda'u, kan akka magneetiin sibiila harkisu, gurra namaa harkisuu kan danda'u, tiraansfeer godhamee isaanitti dabarsuu kan danda'u, kan kakaasu, kan dadammaqsu jiraachuutu irra jira. Fakkeenyaaf Martin Luther King biyya Ameerikaatti agarreerra. I have a dream jedhee siyaasa yeroo inni dubbatu gurraachota baay'een biyya Ameerikaa keessa jiran attamitti akka laphee isaanii rukutame adiin illee utuu nafin akka jechoota isaan booji'aman kan nama hawwatu, kan nama kakaasu, kan nama harkisu lallaba akkasii, barumsa akkasii, gorsa akkasii jiraachuutu irra jira. Inspirational motivation inni jennu kakaasuu, dammaqsuudha. Inni sadaffaan intellectual stimulation kun barumsa wajjin wal qabata. Barumsa wajjin yeroo wal qabatu barumsa wajjin wal qabatee dhufa. Beekumsi Waaqayyo kan kaa'edha. Hidhii lubootaatti beekumsatu barbaachisaadha. Amannaa Hosee boqonnaa 6 raajicha lakkoofsa 4 irraa boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irraati sabni koo beekumsa dhabuudhaan badaniiru jedha. Kanaaf yaaluu baay'eedha. Atis immoo beekumsa jibbitee taanis jibbeera. Seera koo tuffatteetta ijoollee keessa tuffadheeraadha. Kanaaf iyyuu sabni beekumsa hin qabne Waaqayyo duratti kabajamaa miti. Kanaaf Waaqayyo waan wallaalummaa wajjin walii galu, waan Waaqayyo hiyyummaa wajjin walii galu, gadaantummaa wajjin waan walii galu fakkaata yeroo adda addaatti. Garuu intellectual stimulation inni jennu beekumsa sammuuti. Ndiyaawwan warri kaan immoo warri American uses kan jedhamani gara nama 800 kan ta'an dargaggoonni biyya Ameerikaa 5H's jedhanii kaa'u. H inni tokko head of knowledge beekumsa sammuuti. Beekumsi sammuu kun kitaabolee adda addaa irraa formally or informally karaa beekamaa ta'es ta'u karaa hin beekamin beekumsa sammuu qabaachuutu irra jiraadha. Inni itti aanu heart integrity, heart of integrity laphee qajeelaa qabaachuutu irra jiraadha. Sadaffaa hand of working jedha. H ankaa kanas harka itti lixee hojjetuudha. Erga jedhee booddee habitedha. Habitiin kun amaleeffannaa yeroo hundumaa itti fufiinsaan ta'uu qaba. Akka kanatti gara beekumsaatti dhufa. Inni dhuma irratti maaltu dhufa? Healthy situation, healthy politics, healthy economy, dinagdee fayya buleessa kan ta'u, siyaasi, hawaasi fayya buleessa kan dhufu yoo isa ammaa kana sammuu beekumsaa irraa kaane, laphee qajeelaa irraa, harka hojjetu irraa kaane amaleeffannaa itti fufiinsaan gaarii ta'e yoo qabaanne fayya buleessa kan ta'e hawaasa keetti, waldaa keetti ofirratti fi addunyaa kana jijjiiruun danda'ama jedhameeti kan yaadamu. Kanaaf inni dhumaa inni jedhu akka kanatti intellectual stimulation jenne individual consideration. Individual consideration inni jennu namoota hundumaa miseensa waldaa kiristaanaa keessa jiran namoota hundumaa keessatti individually concern maadreg ነው tokko isaanii irratti hojjechuu danda'udha. Manni isaaniis maqaan isaanii eenyu, kennaan isaan keessa jiru maal fa'i, how can we release their potential. Kanaaf Miles Monroe akka kana jedha macaafa isaa tokko keessatti the greatest tragedy in the world is potential die untapped. Utuu kennaan dibati humni kee potential si kee jiru hin bayin du'uun kana caalaa gidiraan hin jiru biyya lafaa irrattidha. Namni baratee akka hin baranne ta'u potentialiin akka albuuda lafa keessaati meeshaa ammayyaatiin baafnu beekumsaan ba'aan jiru taanaan kennaa isaanii hin beeknu taanaan maqaa isaanii irraa kaane naannoo isaanii hin beeknu taanaan nama 500 ta'u 5,000 ta'u tokko ammaa kana keessatti bara qaroominaati kallattii hunduma bira ga'uu danda'utu nurra jira. Individual considered maadreg allabaachuu tokkoon isaanii xiyyeeffannaatti kennuutu yoo akkas ta'e jijjiirama hundumaa keessa jiru finnaa jiru yaadi walitti dabalama iddoo guddaa ga'uu danda'ama jedhameeti kan. Kanaaf walumaa gala geggeessummaan hooggansi jijjiirama fiduu akka kanarratti warra kanaatiin beekumsa sammuutiin jenna nama hundumaa irratti xiyyeeffachuun jenna nama kakaasuuf nama dadammaqsuun jenna fakkeenyummaa gaarii ta'uudhaan jijjiirame dhufuu danda'a jenneeti kana. Tolee Paaster mee geggeessummaa waldaa kiristaanaa kan jaarraa kanaa akkamiin ibsitu, akkamiin ilaaltu mee maal ta'uu qaba jettanii immoo gorsitu? Geggeessummaan waldaa kiristaanaa bara kanaa waan inni ta'uu qabu akka dogoggoraattis akka qajeeltoo waan ta'uttis ceepha'uudhaanis immoo ta'u galateeffachuudhaan yoo kaafne gaariidha. Bargit isa duriirraa wanti gurguddaan hojjetamaa jira, lubbuu baay'een fayyaa jira jenna, geggeessitooti baay'een burqaa jiru, guddachaa jiru jenna.
Garuu gaafa biblikaalii yeroo akka macaafa qulqulluutti ilaallu dhuguma ta'aa jiraa'u. Inni guddaan akkuma amma dubbannetti is a transformational leadership really dhugaamatti geggeessummaan bu'uura hooggansi jijjiirama fidu ta'aa jira akka ammaa yoo jenne. Fakkeenyaaf intellectual stimulation isuma amma jenne yoo barumsa sammuu laalle inni kaan ogummaa yoo dhaquun barbaadu. Maaliif durii yeroo homiletics jedhamu akkaataa lallabaa barsiisnus haa ta'u barannu baandii xibseedhu. Xibsii tokko duwwaatiin yookiin luqqisa tokko qabaattennaan xibsii tokko bilcheeffatta hin barbaachisu. Hafuura qulqulluutu afaan keerra kaa arraba keerra kaa jedha. Kanaaf namni qorachuu hin barbaachisu. Of qopheessuu hin barbaachisu kan jedhamutti yaadama. Garuu kana gaafa ilaallu kun dogoggora. Barri amma yoome kuni amma kana miti. Namoota educated ta'antu waldaa kiristaanaa keessa biyya keessa guutaa jira. Kanaafiyyuu namni of qopheessuun barbaachisaadha. Karaa beekumsa sammuu amma jennee baay'ee hanqina guddaa qabna. Warrumti hooggansis immoo geggeessanis immoo baay'ee haqanii akka isaan baratan, akka isaan hidhatan, akka isaan of qopheessan maasii danuutu jira fuula keenya dura. Hojjetaan garuu yartuudha jedhe Kiristoos. Hojjettoota kana hidhachiisanii fakkeenyaaf doktoroonni tokko mana yaalaatti yoo dhufannee medisinii baratu iddoo adda addaa irratti iddoo adda addaa gara yuunivarsiitii baratu mitire gara sanatti opereeshiniitti dhufu gara sanatti yaalii adda addaa geggeessu utuun bariin injiinariin mana ijaaru kontiraaktaroonni karaa hojjetan kallattii hundumaatiin taanaan namni beekumsa yoo qabaate appilaayi gochuu danda'a. Karaa tiyooloojiitti gaafa ogummaatti gaafa dhuftu barumsa kanaaf namni naga'oomsa bu'aa qaba jedhanis yaadamu. Kanaaf utuma kanaan haasofnuyyuu waldoota hundumaa keessatti hojjettoota isaanii akka isaan leenjisan, akka isaan barsiisan, akka isaan ga'ooman gochuutu barbaachisaadha. Fakkeenyummaa gaariin jedhamu hin jiru, ofirraa kaanee hin jiru. Kanaaf akkuma sila jenne. Inni guddaan garuu waldaan kiristaanaa baraarraa qaba yoo jennee ilaalle akkuma Africa Bible Commentary ABC kan jedhamu ogeessonni qorattoonni 70 kan barreessan macaafi tokko jira. 5S's jedha. Baayibilii marraa macaafa qulqulluurraa fakkeenyummaa Kiristoos, fakkeenyummaa ergamootaa, raajota darbanii gaafa kaa'u akka kanatti kaa'a tuqaa 5 kaa'a. Inni tokkoffaa maa inni servanthood leadership no. Gaduuf miira tajaajiltummaa qabaachuudha. Kun nama Kiristoos irraa agarra. Miila dhiqee kan Phexros akka kanatti gadoof buusee hundumaatiif hojjete ofitti butee ofii isaati akka Iceland yookiin immoo akka odoola tokko adda ba'ee lafarraa cituu taa'etu hin taane natti hin siqinaa jedhetu hin taane hundumtuu isaa wajjiniin ta'anii rakkina isaanii hubachaa identification jenna. Haala keessa jiran namni keessa jiru keessa galuudhaan ol baasuudhaan fakkeenyummaa gaarii yeroo inni qabaatu servanthood miira tajaajiltummaa qabaachuudha. Miila dhiqee innarraa garuu dhiqsiifachuu barbaada. Otokraatik innarraa murteessaa ta'uu barbaada. Inni garuu saba sanaa wajjin himi. Kanaaf inni taanu shiipardadha. Shiipardiin kun tiksuudha. Gara marga lalisaatti akka tikseen hoolaatissu. Gara bishaan boqonnaatti akka geessu. Lubbuu isaanii dheebuu akka baasu. Faarsaa 23 irratti nagarra. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 irratti nagarra. Ani tiksee gaariidha jedheetu jireenya akka qabaataniif irra hafa akkasii ta'uufan dhufe yeroo ni jedhu agarra Kiristoos. Kanaaf iyyuu fakkeenyummaa tiksee gaarii ta'uudhaanidha. Tiksee gaariin warra kaan tiksa malee ofiif miti. Kanaaf achumaan itti dabalee student scholar jedhee kaa baratu teachable heart laphee baratu kan qabu ta'utu irra jiraadha. Ofii masaaf inni geggeessaan sun laphee baratu yoo qabaate warri kaanis akka isaan baratan laphee isaa warra kaan barsiisuu ta'a jechuudha. Scholar inni immoo sammuu nama beekaas qabaachuutu irra. Macaafi tokko akka kana jedha. Geggeessaan tokko biyyaans waan yoo xinnaate waa sadii qabaachuutu irra jedha. Tokko baby's heartdha. Laphee ijoollee xinnoo qabaachuutu irra jira. Hammina kan hin qabne, ijaa baafannaa jibba kan hin qabne, ammuma yoo lolan amma kan jaallatan, kan waliin jiraatan, ijaa baafannaa kan hin qabne laphee ijoollee qabaachuutu irra jira. Eegasii itti dabalee rhinoceros hidedha yookiin naacha, gogaa naachaa uffachuutu irra jira. Gogaan naachaa jechuun obsa guddaa kan qabu,
kan eeboon illee uramee linne jechuudha. Kanaaf obsa guddaa kan qabaachuutiin sisbilitiin isaa yeroo rukutamu yookiin immoo calliseema waan tokko muufatee kan iddoo gadhiise sokkutuun taane kan dhaabbatee damdamatee dhaabbatee keessa darba ta'utu irra jira. Sadaffaarratti scholars mindedha. Sammuu nama beekaadha. Kanaaf laphee ijoollee sammuu nama beekaa gogaa naachaa uffadhuudha. Yoo akkas ta'e waan xinnootiin mufattee iddoo gadi niftu hin dhaabbatta. Mootummaa Kiristoos keessa kuma sila jennee ari'annaan jira, gatii kaffaluun jira. Namni mana ijaaru tokko jalqabatti bu'aa isaatu hin ta'in kasaaraa isaa lakkaatu wanta baasu wanta ragaa lakkaatu Kiristoos. Kanaafiyyuu kana keessa darbuudhaan irra jiraachuutu irra jiraadha. Escape goat jedhama tokko fakkeenyaaf escape goat jechuun hoolaa yookiin re'ee ba'aa baatu adaba fudhatu Lewwota boqonnaa 6 kana nagarra. Lewwota boqonnaa 6 achumaan wangeela Yohaannis boqonnaa 10 adaba fudhachuudhaan adaba du'aa fudhachuudhaan Kiristoos baay'ee ilmaan namootaa baachuudhaan hoolaa yookiin re'ee lama qopheessanii cubbuu isaan irra kaa'aniitu lubi kakuu moofaa jechuudha. Cubbuu sabaas irra kaa'ee iddoo biraatti gadhiisaniitu bosona keessatti achitti qalamaa jedha. Kun fakkeenya Kiristoos, fakkeenya geggeessummaa macaafa qulqulluu ba'aa namootaa baachuudha. Nama baachifachuu utuu hin taane akka kanatti adaba fudhachuudha. Hoolota utuu hin taane ani kunooti jedhee of kenne Kiristoos. Kanaaf kana kan fakkaatu ta'uusaa agarra jechuudha. Kanaaf akka Raalf Maawonii dubbatu sanatti macaafa qulqulluu keessa geggeessummaa akkasiitu jira. Amma gaa tokko isaa hiikuu waan dandeenyeef kanaafiyyuu macaafa qulqulluu keessatti geggeessummaan akkasii yoo jiraate kan Kiristoosiin, kan raajota duraa, kan ergamoota duraa ofirratti kan xiyyeeffate hin taane kan namoota irratti xiyyeeffate namaaf ba'a baatee isaan tajaajilu ta'uu qaba isa jedhamudha kan barbaadu. Baay'ee gaariidha. Akkuma amma nu kaasaa turtanii macaafi qulqulluun keenya geggeessaa keenyadha. Kiristaanotaafis marii jireenya keenyaadha yookiin geggeessaa jireenya keenya akka ta'e ni beekama. Garuu iddoo garaagaraatti hiika garaagaraa irratti laatamee dhaabbatumti ka'ee hiika mataa isaa laatee fi macaafa qulqulluu yeroo inni akka hin taanetti hiikutu mul'ata. Isin immoo akkuma jalqaba nu kaastanii Oromoo Bible Society keessaati akka hojjettan nu kaastaniitu mee geggeessaa keenya macaafa qulqulluu isa ta'e kana yeroo inni akkas translate ta'u yookiin hiika faallaa yookiin hiika dalgaatti laatamee gabaa irratti illee akka inni gurguramu hiikuma hin taaniin illee akka inni hiikamee gurguramu taasifamaa tureera ni beekama. Kan akkamittiin ilaaltu to'annoo hordofii akkamiin mogochaa jirtu gama keessanii? Yaa bargata magaa barichi bara gadhiisiitii hundumtuu laayisensii yookiin heeyyama baafadheera waan barbaade yoo godhe namni akkuma amma waldaallee taanaan dhuunfaatti iddoo adda addaatti banachaa jiran ta'a. Garuu hawaasi keenya geggeessituutis kanarraa ka'anii baruutu irra jira. Eenyuun tajaajilu? Etiksiin isaanii maal fakkaata? Amma fakkeenyaaf waa'ee etiksii yookiin naamusa gaarii gaafa laallu igooyistedha tokko. Igoo jechuun salphi kan dhuunfaa isaa irratti hundaa'e. Horii dhuunfaa, kabaja dhuunfaa, power aangoo dhuunfaa, position bakka qabaachuu irratti, privilege qabeenya horachuu irratti kana irratti kan xiyyeeffate jira igoon. Inni kaan immoo utilitarianism jedha. Majoritiitiin murteeffamaa jedha. Geggeessummaa sana keessatti majoritii nama qabachuudhaan, fira qabachuudhaan, namoota hordoftoota, deeggartoota adda addaa qabachuudhaan yoorri utilitarianism jedhanii amanan jechuudha. Namoota sana qabachuudhaan yeroo isaan itti gara isa amma yaada isaaniitti yeroo deeman ilaalla. Bargixi isa iggoo sanarra isa dhuunfaa koo jedhurra gaariidha. Nama hamma tokko nama baay'ee qabatanii deemu. Haa ta'u iyyuu malee gaafa gara wangeelaa ilaallu maal jedha wangeelli gaafa nu altruist. Altruist jechuun ofiifituun selfless kan dhuunfaatu hin taane nama biraaf akka Kiristoos. Kan dhuunfaatu hin taane jireenya warra guddina warra kaaniif sadarkaa fi sansakkaa warra kaaniif yaaduu danda'utu nurra jira. Gaafuma gara wangeela kana dhufu. Amma gara hiikoo macaafammaa kanatti gaafa dhufnu wantoota hedduu agarra. Tokko wal beekuudhaan haa ta'u haala adda addaatiin fandii argachuudhaan macaafonni iddoo adda addaatti maxxanfamu. Garuu gaafa ilaallu Giriik irraati kakuu haaraansaa, kakuu moofaansaa yookiin kakuu duraansaa jenna Ibraayist irraati hiikaa sirrii qabaa wen. Anamma OBS kiyaati kutaa hiikoodhaa fi kutaa
standardization yookiin immoo waaltessuurra. Kanaaf afaan kun hundumtuu eessatti ta'uu danda'a. Kamtu dogoggoraa kamtu hin taane jedhameeti kan ilaalu. Kanaaf iyyuu fakkeenyaaf tokko yoon si fudhadhe Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti innama waaltessuun iyyuu barbaachiseef jechuudha. Isa waal ta'e sanatu isa oobiin irra jiru sanatu dhugaa ta'uunsaa karaa baay'ee mirkanaa'eeti. Yeroo dheeraa qoratameeti. Inni kaan namni dhuuf sammuu nam tokkee keessaa ba'ee gatii mafalleen argameef hojjetame. Hiikoonsaa dogoggora ta'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irraati fakkeenyaaf sagalee ture. Sagaleenis Waaqayyo bira ture. Innumtu Waaqayyo ture kan jedhutu jira. Kun afaan Booranaan gaafa laallu sagalee ture jettee isaaniif hin dhufu kun. Sagalee jechuun nyaata jechuudha isaan biratti. Nyaata ture jettaa oolu. Kanaaf iyyuu dubbii Waaqayyootu ture. Jecha Waaqayyootu duraan bara baraan ture isa jedhamuti wal bira qabamee akka isaan sanaaf isaan kanaafis ta'u ta'e. Fakkeenyi biraanii jecha ceeraa gidduutii baasuudha. Jecha safuu jechuudha. Aadaa, duudhaa kan cabsu, kan nama mufachiisu keessaa baasee jecha wal fakkaatoo hundumaa walii galchuu. Bakka buusee jecha nama ijaaru jechuudha. Bakka yeroo inni buusuudha. Kan OBC'n hojjechaa jiru. Kanaaf kitaabichi isa kanatti dhugaadha. Kan biraan fakkeenyaaf waa'ee Sillaasee sadan tokko gaafa laallu tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 6-7 irraati isa duraa. Gaafa laallu isuma macaafa Dr. Qeestas Garaanfaa maxxansan jechuudha waggaa 30 fuulduraallee. Gaafa ilaallu akka kana jedha sadan tokko isa jedhu adda baasee jiru. Lafarratti kan dhugaa ba'an sadii jedhee madarba. Samii irratti kan dhugaa ba'an jedhee madarba malee waan tokko hin hiiku. Garuu kan abbaa gammachiisu Onesimoos isa duraarraa there are 3 witnesses jedha. The Father, the Son and the Holy Spirit. Those are one jedha. Tokko ta'uu isaanii mul'isa jechuudha achirraa. King James Ingiliffaarraas kan amma isaan bakka buufnan jechuudha. Maaliif namoonni keenya waa'een Sillaasee sadii kan jedhamu hin jiru. Kallattii mamaaliif jedhamee only Jesus on Jehovah Witness on Unitarian kan jedhaman iddoo adda addaatti dogoggora baay'ee kaa'atu. Kanaaf iyyuu macaafni kun filatamaadha. Iddoo sanarratti maal jennee hiikne sadanuu tokko abbaa ilma hafuura qulqulluu jennee King James irraa afaan Oromoffaarraati yeroo akka itti hiikametu jira. Kanaaf faallaa kanaan iddoo arganitti maxxansuudhaan tola kan kennamullee amma nagada ta'ee iddoo adda addaatti waan keessa jiru iddoo adda addaas ilaalleerra. Dogoggora tokko baay'ee kan hin qoratamin namootuma muraasarraati kan barreeffame. Isarraa utuu of qusatee namni karaa officially beekamaa ta'e Protestaantota hundumaa keessatti Pentekostaalota hundumaa keessatti waldoota hundumaa beekame irratti xiyyeeffatame hiikame irratti utuu xiyyeeffatanii gaariidha. Baay'ee gaariidha. Paaster iddoo garaagaraatti burjaajii akkasiitu uumamaa waan tureefdha kan nuni kana kaasne. Kanaaf hubannoo namoonni akka argatanii fi waan gorsa laatanii fi ulfaadhaa isiniin jenna. Mee xumura irratti geggeessummaa hunda galeessaa fiduudhaa fi eenyurraa maaltu eegama jettu xumura irratti gorsa itti nu dabalaati sagantaa keenya godhamu. Waaqayyo isin eebbisuu kun egaa bal'aadha. Ijoo dubbii bal'aadha. Haa ta'u iyyuu malee holistic ministry ni jennu amma karaa geggeessuma sunis barumsuma sala jennirraa ka'a of bituurraa ka'a ethics yookiin immoo naamusa gaariirraa kan ka'a. Namni competitive ta'uu utuu hin taane complement ta'ee hojjechuu irra jira jechuun ol dorgomee ol caalaadhaaf sila jenne positionii powerii privilege qabeenyaa tokko aangeffamuu iddoo barbaadu dura filachuu utuu hin taane gooftaan ati dhaqee achi taa'ee ol si dabarsu jedhe. Ana caalaan kun ijoollee Yaaqoob 12 keessatti ta'eera. Eewwannaan bittirii 12 murii fidiitii ulee 12 maqaa isaa irratti barreessee abbaan filadhu uleensaa himmisaa illan isaa muka lawuzii godha jamuun lawuzii godhataa jedhe Waaqayyo. Kakuu bidiruu jala gaafa Museen dhaqee fuudhu confusion uumamee ture. Gaafa mana Aroon keessaa qomoo Leewwiitu filatame. Abbaasaa akkaataa itti hojjetu Waaqayyo adda baasa. Kun warra 12 keessatti illee ka'ee ture. Ijoolleen Zabdoos Yaaqoobii fi Yohaannis armeen isaanii tokko bitaa kee tokko mirgaa kee naaf teessu kana jettee gaafattee turte. Warri kaan dheekkamanii turan Kiristoos isinii akka bulchitoota geggeessitoota biyya lafaa keessaa miti jedhe. Mucaa xinnoo waamee kan gad of deebisu ol ka'a. Kan akka garbichaatti hojjetutu akka gooftaatti ol ka'a jedhe. Pirinsipilii yookiin qajeelfamni mootummaa Waaqayyoo keessatti paradox no. Siya tokko faallaadha isa biyya lafaarra. Kanaaf iyyuu kan irratti xiyyeeffachuutu kan irratti hojjechuutu irra jira. Tokko karaa kanaatti. Karaa biraa holistic
growth inni jennu holistic health karaa hunda galeessa ta'e. Tokkoffaa Ximootiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 15 irraati akka kana jedhama. Guddinni kee karaa hunda galeessa karaa walii galaa haa ta'u jedha. Kana ta'uu kee kanatti yaadi kanas immoo amaleeffadhu jedheera. Guddina hunda galeessa inni Phaawulos jedhu maal? Kiristoos immoo maal jedha? Fitsuum kan jedhamudha jecha Amaariffaarra yookiin complete perfect kan jedhudha. Abbaan keessan guutuu akka ta'e isinis guutuu ta'a jechuun karaa tokko baraa karaa tokko hir'adhaa miti. Kanaaf iyyuu hunda galeessaan guddachaa deemutu irra jira naannoo leadership irra kan jiru. Akka sanatti saba ofii kan hin guddanne saba guddisuu hin dandeenyu. Kanaaf iyyuu dursa ofii guddatee fakkeenyummaa gaarii ta'ee akka sanatti deemaa yoo deeme warra kaanis tumsaa warra kaanis guddisaa deemuu danda'a jechuudha. Kanaaf iyyuu mana Waaqayyoo keessatti egaa guddachuuf guddisuun wal duukaa macaafa qulqulluu irraa ergaa isa ammaa kanarraati qabachaa fakkeenyummaa gaariitiin guddachaa deemuu danda'utu irra jira. Kanaaf iyyuu ergaa nuti irraa waldaa kiristaanaafis gaggeessitoota iddoo hundumaaf jiraniif ilaallu yeroo baay'ee mishinii wajjin ol qabate amma komee ani qabudha kun dhaamsaan dhaamu barbaaduudhas. Ammallee sarvisii waldaa maqaan Yesuusii wajjin dhufnee yeroo adda addaatti ol falmina keessa isa jiru irratti investiin horii baay'een humni baay'een qacarrii baay'een investir kan ta'u garuu Kiristoos waa'ee isa keessaan dubban already si'a tokko dhaga'anii fayyanii taanaan komfortii zoonii isaa dhiisee samiirraa kan inni dhufe gara biyya lafaa dhaqaa abbaan akkana erge sinan ergaa dhaqaa hoolota 99 dhiisee ishee tokko badde barbaadudha. Har'a kun hin jiru. Maaliif isa keessaa irratti waa'ee dhimma dhuunfaa ta'eera dhimma bakka dhimma hangeeffamu dhimma ofii ta'anii mindeeffamu kana yoo ta'e dogoggorreera jechuudha. Ergaan keenya ammuma sana indiyaa'um warra ala deemuuf kaffalamu turreera caalaatti akka yaada kootiitti. Isaan waraanamu isaan dhala isaaniirra du'uu danda'u. Kiristoos namoota 70 erge warra 12 erge aangoo hafuuraa humna hafuura hamaa irratti aangoo kenneef. Waa'ee nyaataa dhugaatiis yaadda'inaa jedheetti dubbate. Kanaaf gaggeessummaan kallattii hundumaatiin karaa qaamaa, karaa hafuuraa, karaa xiinsammuu, karaa qalbii, karaa dinagdeellee biizinasii amma barsiifamaa jira amma. Keessumaa Dr. Gammachiis biyya keenya keessatti waa'ee kana yeroo baay'ee haasa'u baay'ee namoonni baay'een irraa eebbifamneera dhuguma. Akka nama anesteeziyaa adochaa waraannatee namni reefuu dammaqee dur aseetiizim barumsa jedhamutu jira karaa tiyooloojii. Body is evil, deny it jedha. Foonni gareedha dhorkadhu hunduma isaa jedha. Kanaaf daldala, dinagdee, dhaalabbaa, barnoota, gaa'ila dhorkatamee namni hundumtuu akka nama gadaamii yookiin olqatti galee ture. Amma garuu gaafa kana barumsa akkasii dhufu dubbiin ogummaas, dubbiin biizinasiis dhufu namni iddooma jirutti ka'ee dependent spirit irraa yookiin hirkannaa ta'uu jalaa ba'ee of danda'a yeroo dhufe ilaalla. Kanaaf kanaan equipped ta'utu irra jira. Gaggeessitoonni kanaan caalanii argamu warra kaan irratti invest gochuu barumsa kana. Lallaban ceetaan sooromtaa isuma keessaa duwwaatu hin taane tarii yeroo keenya illee dhumeenatti fakkaata. Wanta sadiidha. Ralph Mahon Shepherd Staff Matsaaf Yerrenyaa Battir jedhamu tokko irratti wakka waldaa kiristaanaa balleessaa jiru. Inni tokko maayini cathedral building ነው. Ijaarsa hawultii ijaarsa waldaa kiristaanaati gamoo ijaaru. Nama ijaaruun lubbuu fayyisuu nafe. Inni lammaffaan pneumatology deficiency hafuura qulqulluutu iddoo dhabe. Hojiin hafuura qulqulluutiin hojii ergamoota keessatti baay'ee hojjetaa ture. Hiyyeessi isaan gidduun turreedha. Akka dammaqan sammuu isaanii bane barnoota akka baratan matsaafota hubataniif sammuu isaanii bareedha. Pneumatology no hafuura. Inni sadaffaanii clericalism jedha. Seera ba'uu 17 irratti clericalism nama muraasatu iddoo qabatee ta'a. Warra kaan ittiin dabarsan Musee fakkeenyaaf fudhata. Seera ba'uu 17 irratti Museen qofaasaa ganama amma galgalaatti amma maatii isaa haadha manaa isaa quba dhabutti dhiphachaa ture. Kana booda eessumi isaa Raagu'eel yookiin eessumi isaa abbayeen haadha manaa isaatti dhufee gorse. Maaliif akkas taata jedhee isa gurguddaa isa hiikamu didasitti fidanii isa kaan garuu shaalaqaa hangafa 1000 hangafa 100 hangafa 10 hangafa tokko godhiiti hiri namootaa fide delegation system kanaan qofaa autocratic ta'uudhaan gaggeessuudhaan namni hundumtuu yoo nuu bitame duwwaa isaa wajjin hojjennaa isa nuu bitame fire goonee hiriina isa nuu bitame immoo hire goonee qacarraa yoo ta'e dogoggora. Kanaaf
Kiristoos namoota hundumaa akka walitti qabee ergaan waldaa kiristaanaaf qabnus isa kana caalanii argamu warra kaan irratti barsiisuu hiddaaf hundee gadi fageeffachiisuu danda'utu nurra jira kan jedhudha. Pastor Dr. Tazazuu Tolasaa affeerraa keenya kabajanii turtiin waliin taasistaniif maqaa koof maqaa daawwattoota televezyiinii mo'aatiin galatooma ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Isinis baay'ee galatooma Waaqayyo isin haa eebbisu. Ulfaadhaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophii dirree wangeelaa guyyaa irraatiif qabannee kan gammaatti daawwachaa turtanidha. Turtiinuun Pastor Dr. Tazazuu fa'aa waliin taasisneen waan gurguddaa hubattaniitu barataniitu jennee abdannaa qophicha qopheessuun kan isin waliin ture ani gammachuu tasammaati. Gama gumaa kaameraatiin Meeroon Lammiin waliin turteetti torbee keessummaa biraatiin hanga deebinee wal arginutti nagaan nuuf tura.